Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kootii galanni kiristoos fi haa ta'u akkam jirtuuf fayyuma keessanii na bira hundumtuu naguma. Egaa har'a maal isiniin jechuu barbaade ergaan koo dhaamsa dubartoota biyya arabaa dhufuudhaaf kaayyeffachaa jirtan isiniif jechuudha kun. Biyaansi kun haafuuti isin warri haaraan kunirree yoo badii akkanaatirraa deebitanii jedhee tanan ergaa isinii ergu isinii dhaamsuun barbaade beektanii maaliif amma rakkinni guddaan kan jiru dubartii biyya arabaa deemudha kaate tokko ilmi dhiiraa tokko gaafa ishiin godaantee jirtu karaa imuusaa ta'u karaa instagiraamii karaa kamiyyuu haay jedhee yaadan taane siyaasofsiisee jaalala si qabsiisee maal jedhee bakka isa booda gaafaati jaalalaan qabamtee guyyaa lama hin badaa maal taate baddee gaafa itti silkii kootiin na jalaa tabalaashee siin jedhaa takka ture immoo silkicha hin bittaa fi ofuma keetiif albee morma keetii irratti qarachaa jirtaa jechuudha ofii eeggati. Kanaafuu gaafa silkii bitteeffisan booda isa booda immoo qullaa kee uffata kee ofirraa yaasitii viidiyoo waraabitee naa ergisiin jedha. Isa booda harkuma keetiin viidiyoo kee waraabdee ergitaa fi isaan booda albee maarree morma keetii irratti qarattee jirtaa jechuudha. Isa booda inni immoo morma sirraa gatuu bichaa tafee jechuudha. Kanaafuu isa booda otoo hin jaalatin giddii kee yaa kaati jaalalaan qabamtee namni kun na jaalata jettee moofamtee qaama keessana qullaa kee viidiyoo kee waraabdee ergitaa fi isaan achi ati maatiin kee waan akkanaan beekanii hiriyoonni kee obboleewwan kee hin jiru maatiin keessaa baate kaayyoon ati biyyaa baate finjira kaayyoo keessana hundumaa hojjettee biyyatti galuudhaan maatii kee jijjiiruudhaaf dhufte silaa ati isumayyuu hundumaa gattee inni viidiyoo kee kana poostiin godhaa maatii keetittan erga obboleewwan keetittan erga siin jira isaan booda takkaan damooza kee hojjettee isaaf ergitaa jechuudha. Kanaafuu ijoolleen biyya arabaa dhufuudhaan jettan badii akkanaatirra sin of eeggadhaadha. Bilbila keessa namni kamiyyuu karaa keessa waldaalee adda addaati irratti illee yaataan maal yaataan jinjanaan oonlaayiniirra parsantii 100 keessa parsantiin tokkoyyuu yoo milkaa'e jechuudha. Kanaafuu of eeggadhaa. Nama karaa amantaatirra yaa dhufanii karaa guruupii biyya zimmeedheetuma guruupii uumaminaa dhufanii karaa imuurri karuma kamiyyuu yaa dhufanii isaan albeesiniif qaraa jiru morma keessanirratti. Kanaafuu iddoo raftanii dammaqaadha warri haaraan dhuftanirree sagalee kana dhageessan yoo si fayyitan yoo si badii kanarraa of qusattan warri azirrumaa hin dhageenyu. Nama lafarra jiru miti ergamaa waaqayyo samiidhaa dhufe yoo nutti meeyyuu ani hin beeku wannan nu doomse hin beeku waan hin dhageenyu bakka. Amma takka maal jetti kaleessa mucaa Aleeksiin beektu mana isaa taa'ee nan dhageeffadha ji'a tokko itti guruupii manfasaawee karaa fuuldura ji'a tokko wajjin haasofnee too bilbilaan qabadee bilbila akka bitatee birrii 50 kaasiin ergeef. Maatii keessan hin gargaartanii yaa ijoollee duramee maatii keenya gargaaru duramee ofaa jijjiiru. Kanaafuu warri haaraan dhuftan nurree bakka warri kaa'igaa warra jirru gurri keenyas ruuzii madaamii kanatu nu jaamse ta'ee yookiiniif immoo madaamititu nyaata wajjin wanna ta'e nu nyaachise ta'ee wanna nu doomse wanna sammuu keenya cufee kana hin beeku. Meesumti warri haaraa biyyaa dhuftanii badiin akkana akka jiru dhiirri tokko karaa keessa siin janajjanee dhiira 5-6 ta'aniit mana kireeffatanii koondoomineemii maal fakkaate waayifaa galchataniit isa booda dubartii biyya arabaa jiran dhiirri tokko baay'ate dubartii 3 dubartii 4 janajjana silkiidhaan jechuudha. Kanaafuu dubartiin arfan kun mee ji'attuu 50 yoo erganii fi mucaan kun ji'a tokkotti 200 hojjechaa jira jechuudha. Ciisee silkiidhaan bichaa miiseejiisitti xaafatee jechuudha. Kanaafuu maaliif nyaatamtuu dammaqaa ka'aa hirriba keessa nuti warri biyya arabaa hojjannee gaafa akkana jennee isinitti himnu badii akkanaatitu jira irraa akka of eeggadhaa. Biyyaa baatan taanaan kaayyoon keessan tokkoon tokko hojjettanii jijjiiramu bicha gaafa hojjettanii biyyatti galtanii ofis gargaartanii hojii mataa keessanii qabatan dhiira tokko qaaman wal agartanii wal bartu dhiira sana wajjin teessanii haasoftanii jireenyaaf sinii taataanan jireenyaaf hin ta'u namni kosiif faanaan deemu sinii hin ta'u taanaan walitti dhufeenya keessan hin murteessitu jechuudha. Maaliif ija keessaniin argitanii gurra keessaniin bira teessanii ilaaltanii haala oolumsa isaa hundumaa qorattanii hin taataanan hin ta'u taanan immoo
walitti dhufeenyi keessa sun hin dhaabbata jechuudha. Asitti garuu dhiirri tokko dubartii 4, dubartii 5 janajjanuu danda'a. Silkii ati bittee ergituunii fi waayifaa ati guuttuuniif jechuudha. Kanaafuu annu balleessaa jiru silkiidhuma keenya kana. Amma mucayyoo wayii biyya Saawudiin jira jette waggaa 7 waggaa 11 hojjette biyya Arabaa. Waggaa 7 dhiira qallabaa jirta. Takka baajaajii biti, takka silkii biti, takka makiinaan naan galabbatame na akkamsiisi jedhaan akkana godhii qullaa kee waggaa shaaworii fudhattu suuraa of kaasii ergi jedhee maaliif aadaa akkanaa hin qabnu. Aadaa akkana hin qabnu. Inni intarneetii natsaati guutumsaniin warra aadaaleen baddu warra aadaa biyya alaa viidiyoota isaanii viidiyoo seera hin qabne viidiyoo bilginnaa isaanii argeet akkas ta'e jedhee viidiyoo isaanii tirreessitti ergee akkaati viidiyoo isaanii sana laalte isaan aadaa hin qabanii warra hin qabanii seera hin qabanii amantaa hin qabanii warroon akkanatti qullaa isaanii miidiyaa irratti qaama isaanii waraabanii of gadhiisan jechuudha. Ati immoo aadaa qabda, amantii qabda, maatii qabda, obboleessa, obboleettii qabda, warra ollaa qabda. Kanaafuu viidiyoo akkanatti iggawaxxii, viidiyoo akkanatti bilginnaa akkanaa yeroo inni qaama kee dhiqachaati shaaworii keessatti of waraabi kutaa kee keessa taa'iti qullaa kee viidiyoo natti waraabi jedhee ati cal jettee bilbila kee bantee viidiyoo kee itti gadi waraabda. Inni immoo silkii biraatiin viidiyoo kee waraabbatee bira ol kaawwata. Isa booda birrii kee godhee ji'a asirraa nyaata jechuudha. Maaliif sodaattaka aadaa akkanaa hin qabnu maatiin maallaan jedha warri koo maallaan jedha jettaa waan hin jirre kana sitti dhufaa jira waan ta'eef harka keetiin albii ofitti qaraatii jirtaa jechuudha. Kanaafuu du'aa fi badii akkanaatirra of eeggadha. Warri Araba jirtan warri kana dura viidiyoo akkanaa waraabdanii qabamtanii hin gadhiisne jedhanii si sodaachisanii waggaa 7 dhiira tokko qallabuu jechuun assaaba. Si fuudha jedhee qarshii ishiitiin biyya Itoophiyaatiin gara biyya Saawudii isa fiddee arrabsee gadi ishii qicee tuuffatee ishii bira taa'es dubartii biraa janajjanaa maal jedhaa sirumayyuu amma ishii dhiisee dubartii biraa fuudhee inni jireenya isaa gammachuudhaan jiraata. Kuni gammachuu miti sijjamar baay'ee dhiiga namaa dhuguudha. Ofiisaatti jiraachaa jira. Dubartiin tun hin heerumne hin deenye maatii isheetirraa gargar baatee jirti. Guyyaa guyyaadhaan ishee sodaachisa. Viidiyoo kana maatii keetettaan erga jedhee kanaafuu dubartiin kun amma sirumaa ofan ajjeesa jettee murteessitee jirti jechuudha. Maaliif waan hin godhamne goote qaba. Namni kamiyyuu hin balleessa hin dogongora. Warreen viidiyoowwan akkanaas hin jalatti qabamanii jiranii hin gadhiisne jedhanii yoo sin sodaachisan gadaa dhiisani bakka. Samiidhaa gaditti wanti haaraan biyya lafaa kanarra sijjamar hin jiru. Takka dogongortanii takka abidda kana keessa seentanii kana boodatti irraa baradhaa badii keessanirra. Namoonni kun immoo viidiyoon dubartii takkaa gadi lakkifamee gaafa miidiyaa irratti argitan boru anis kanuma jedhaati dubartoonni biyya Arabaa jirtan biyya Awurooppaayyuu ta'e biyya kamiyyuu jiraadhu irraa baradhaa. Badii akkanaatirra of eeggadha. Qaama keessan eenyumattu haadha keenya bira dhaabbannee maatii keenya bira dhaabbannee qamisii kana koo ofirraan baasnu ijoollee. Dhiira onlaayiniidhaan dhiira guyyaa takka hin beekne amma qaama keenya itti erginee booda ofuma albee ofirratti qara. Viidiyoo akkanaa san jalatti qabatanii warri gadi dhiisneedhanii sinas baraarraan gadaa dhiisanii dadhabbii keessan bu'aa bahii keessan isaanii nyaachisina. Namni hin balleessaa namni maatii ofiitis yoo ta'e maal gochuu danda'a? Badiin erga badee dhiifama isin haa godhani maatiin keessanis waaqayyoyyuu namni badii kamiyyuu balleessee yoo gaabbii galee yoo waaqayyoo kadhate waaqayyoyyuu dhiifama namaaf godha obboloota koo lubbuu keessan hin balleessina. Kanaafiyyuu badii keessanirraa baradhaa. Namoonni biraa immoo badii isaan balleessan sanirraa baradhaa. Keessattuu ispeeshaalii warri dubartoonni haaraan dhuftan. Harka keessanii silkii bittanii ergitanii, harka keessan qaama keessan kaastanii ergitanii, harka keessanii waggaa waggaadhaan guyyaa guyyaadhaan dhiira kana qallabduu jechuudha. Hin heerumtanii, hin deessanii, eessumaaf bitamtanii, garboomfamtanii mana madaamii keessa umurii keessan guutuu jiraattu jechuudha. Egaa mucayyoon tun amma waggaa 7 dirasii wanna barbaade gootiif. Bakka hin arrabsaa maal jedhaa sodaatte jechuudha. Viidiyoon kun akka jalaan baane. Maatii ishee wajjin waggaa meeqa wal agartee hin beektu bakka. Kanaafuu kun hundumtuu akka nurratti hin taaneef jalqaba ofaa eegnu erga ta'een booda immoo of hin balleessinaa. Lubbuu keessan hin dabarsinaa.
of eeggannoo godhaa. Warri haaraan dhuftan ispeeshaalii dhiiratti qarshii hin erginaa. Dhiira nama ni naadhaa. Gaa'ellis maalis jaalallis gaafa biyya keenya hingaa ija keenya amma ta'e madaallee nama waggaa meeqaa yoo wajjin hin jiraanne nama keessa nama argachuu hin dandeenyu. Kana waan ta'eef barri kun immoo bara badaadha. Kanaaf yaa obboloota koo badiirraa of eegaa. Kaayyoo keessan kaayyoo ittiin biyyaa baatan milkeessaa nagaan gara biyyaatti galaa. Oonlaayinii irratti dhiirri oonlaayinii irraa parsantii 100 keessaa isiniin jedhe dhiira intarneetii fayyadamu keessaa nama 2 nama 3 hin taatu. Namni dhugaa gaa'ilaaf si barbaadu, namni dhugaa eenyummaa kee barbaadu hundumtuu qarshii kee barbaada kan sitti haasa'u jechuudha. Kan biraammoo viidiyoo biraatiin itti deebinaa. Yaa obboloota koo egaa warri viidiyoon kun isin jalaa qabame isinirree isaanii garboomfattanii hin jiraatina bakka tokkicha balleessitanii viidiyoon keessan sun indoo namoota biraatiif barumsa ta'uu qaba. Nama sani hin garboomina. Waaqayyoon iyyuu dhiifama naa godhaa yoo jettan ijoollee waaqayyoo dhiifama namaaf godha koo nama dhiisati. Kanaafiyyuu biyyaansi istiin lubbuun keessan jiraachuu qaba. Kaayyoon biyyaa baataniif kaayyoo keessan milkeessa nagaan biyyatti galaadha. Dhiisa kinoo ani isinitti himaatanan jira. Unkaan nama fagoo irra taanee miti nama bira teenyee wajjiniin haasofnee maal jennee nama beekuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf isiniin jedha guddaa isin jaaladha guddaa isin kabaja. Warri haaraan dhuftan badii akkanaatirraa of eegadhaa isiniin jechaati jira. Amma badiin dirqama narra gahuu hin qabu. Namoota biraatirra gaafa ati dhageessu buraanis akkana ta'uu hin danda'a. Badiin kun booda'anarra gahuu danda'a jettee dammaqxee badii akkanaatirra of eeguu qabda. Baay'ee isin jaaladha. Fuula tiktookii kiyya fooloo sheer laayik koppii liinkii gochuudhaan maatii kootaadha. Akkasumas fuula yuutuub chaanaalii kiyya sabiskiraayibii godhaadha. Maatii waliin taana. Guddaa isin jaaladha. Guddaa isin galateeffadha. Horaa bulaa turtii gaarii.